Akkam jirtu kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Freedom Media dambalii gungumaa uummatarraa qophii kennaa addaa ispoortii torban kanaa qabannee isiniif dhiyaanneeti jirra. Qopheessee kan isiniif dhiyeessu an Jibriil Muhammadii hanga xumura sagantaa kennaatti nu faana turaa isiniin jenna. Egaa qophii kennaa addaa ispoortii har'aatiin leenjisaa Manchester United Erik Haag fi leenjisaa garee Ingilaandii Gareth Southgate'n bakka bu'uudhaaf deema. Akkasuma Manchester City Grealish gurguruudhaaf Arsenal immoo taphataa Newcastle Isaaqin kajeelaa jiraachuu fi hamii jijjiirraa kan biroo kan ilaallu ta'a. Ispoortiin fayyaadha, ispoortiin nagayaa, ispoortiin guddina, ispoortiin jaalala. Manchester United abbaa qabeenyaa Manchester United Sir Jim Ratcliffe leenjisaa garee biyyaalessaa Ingilaandii Gareth Southgate ganna dhufuu Erik Haag akka bakka bu'uuf filannoo isaa tokkoffaa ta'uu himee jira. Kanaaf ammoo ga'eessa waggaa 53 kan ta'e Gareth Southgate'n irraa osoo hin turin ammuma murtoo dhaga'uu barbaannas jedhanii jiru. Manchester City'n ganna dhufu kana taphataa isaa sararaa cinaa kan ta'e Jack Grealishin gurguruu barbaada. Kan City'n taphataa isaa umriin isaa waggaa 28 ta'e kana gurguruu barbaaduuf ammoo maallaqa argachuuf kilabicha caalatti cimsuudhaafis jedhamee jira. Jifataan Newcastle United fi biyya Sweden Alexander Isak ganna dhufuu kanaatti taphataa Arsenal fudhachuudhaaf kajeelaa jirudha. Taphataan dhalootaan Eertiraa irraa ta'ee fi umriin isaa yeroo ammaa kana waggaa 24 ta'e kun taphattoota Arsenal sarara fuula duraa irraa cimsanii barbaadan keessaa tokko ta'uun isaas ifoomee jira. Arsenal Alexander Isak malee taphataa sarara duraa yookaan jifataa Sporting Lisbonii fi Sweden kan ta'e Victor Gyokeres'n barbaadaa jira. Kaayyoon Gunnarsiin jifataa umriin isaa waggaa 25 ta'e fudhachuudhaaf kajeelaa jiruufis hanqina sarara goolii lakkoofsisuu qaba jedhamu guuttachuudhaaf fedhii qabaachuurraa kan ka'edha. Tottenham, Chelsea fi West Ham kilaboonni kunneen immoo sadan jifataa England Ivan Toney mallatteessifachuudhaaf fedhii agarsiisaa jiru. Taphataan Brentford umriin isaa waggaa 28 ta'e Toney'n Arsenalin kanaan duras iyyaafatamaa ture. Jifataan Jarmanii Timo Werner Tottenham waliigaltee isaa yuuroo miliyoona 17 akka haaromsuuf barbaada. Taphataan umriin isaa waggaa 28 ta'e kun kilaba RB Leipzig irraayyee. Taphataan sarara gidduu Denmark Christian Eriksen yeroo inni taphatu caalaa xiqqaachuu isaas akka isaa hin gammachiifne leenjisaa Manchester United Erik Haagitti himee jira. Taphataan umriin isaa waggaa 32 ta'e kun ergaa dhiyoo as Manchester Unitedidhaaf sa'aatii dheeraa yeroo taphatu mul'achaa hin jiru ture. Everton, Nottingham Forest fi West Ham taphataa sarara cinaa England Karamoko Dembele fudhachuudhaaf kajeelaa jiru. Taphataan umriin isaa waggaa 21 ta'e kun erga kilaba Faransaay Betis irraa ergisaan kilaba Blackpool deemee ga'umsa ajaa'ibaa agarsiisaa jira. Ispoortiin fayyaadha, ispoortiin nagayaa, ispoortiin guddina, ispoortiin jaalala. Eeyyannaan Nottingham Forest seera faayinaansii cabseera jechuudhaan qabxii 4 irraa hir'ifamee ilaalchisuudhaan akka irraa ka'uudhaaf iyyatte balaa adabbiin akka itti cimu gochuullee ni qaba jedhamee jira. Nottingham Forest bara dhufutti seera faayinaansii cabsuutiin qabxiiwwan biraa akka irraa hin hir'anneef dhuma waxabajjii kanaa keessa taphattoota isii ciccimoo keessaa tokko gurguruudhaaf ni dirqamtis jedhamee jira. Taphataan sarara duraa Beeljeemii Johano Bokaa yookaan kilaboota akka Chelsea, Liverpool, Manchester City fi PSG faan baay'ee barbaadamaa jira. PSV'n Indoomeen ammoo yuuroo miliyoona 50 hanga 60 dhiyeessuudhaan taphataan umriin isaa reefuu waggaa 20 ta'e kana hin gadhiisu jechaa jira. Egaa kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Freedom Media dambalii gungumaa uummatarraa qophiin kennaa addaa ispoortii har'aaf qopheeffanne kanneen hanga ammaa turanii qopheessee isiniif dhiyeessuun kan isin wajjin ture an Jibriil Muhammadii ogummaa kaameraaf teeknikaatiin Umar Jamaaltu nafaana ture qophiilee Oromiyaa Freedom Media kanneen hafan waliin turtii gaarii.